Akkam ooltan hordoftoota chaanaala kanaa. Yeroo darbe gaafilee shaakalaa isiniif gadhiisuun ni yaadatama. Amma immoo deebii isaanii isiniif gadhiiseera waan ta'eef hanga dhumatti daawwachuudhaan warri sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib gochuudhaan maamila ta'a. Warri sabiskiraayib gootan immoo laayik, sheer, koomentii gochuudhaan hiriyoota keessan biraan gahaa isiniin jedha. Gaafiin tokkoffaa walitti qabama armaan gadii keessaa kan sirriitti ibsame kamii jedha. Tuuta lakkoofsota kobxii dhibbaa gadii kan jedhu kun tuunni lakkoofsota kobxii dhibbaa gadii sirriitti beekamu waan ta'eef inni kun sirriitti ibsamee jira. Maaliif tuuta lakkoofsota qabxii dhibbaa gadii jira 2, 3, 5, 7 jedha hanga 97tti itti fufu waan ta'eef. Walitti qabama bineensota babbareedoo godina Baalee kan jedhu. Bineensota babbareedoon kun amma kan bineensa isa tokkoof bareedaa ta'e nama tokko bareedaa ta'uu dhiisuu mala waan ta'eef jechoonni akka babbareedoo ibsan kunniin kanneen akka gaggabaaboo, dhedheeroo kan jennu kun, fokkisoo kan jennu kunniin maal hin ibsani? Tuuta hin ibsan. Isaan kunniin maaliif isa tokkoofti bareedaa yoo ta'e isa biraatiin maal ta'uu danda'a? Fokkisaa ta'uu danda'a. Kunis amma barattoota babbareedoo kan jedhu kunis tuuta hin ibsu. Ammas irratti walitti qabama barattoota gaggabaaboo kan jedhu kunis inni isa tokkoof gabaabaa ta'e isa tokkoof dheeraa ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu gabaabaa is rilaatiif waan ta'eef inni kunis sirriitti tuuta hin ibsu jechaadha. Kan sirriitti tuuta ibsu eenyu? Tuuta lakkoofsota kobxii dhibbaa gadi jiran kan jedhu kan. Gaafiin itti aanu immoo ammas yoo aan 5, 10, 15, 20 ta'e kanneen asii gadii keessaa kamtu dhugaadha? Tuuta keessatti 5 miseensa tuuta Aadha kan jedhu kun sirriidha. 5 tuuta miseensa A miti jechaadha. Sirrii miti inni kun. Maalidhaafi 5 miseensa tuutaa keessatti ta'ee kophaa isaatti as keessa hin jiru waan ta'eef kanaaf kan miseensa tuutaa qabatee tuuta keessa jiru waan hin jirreef kun soba ta'a. 10 miseensa tuuta Aadha kan jedhu kuniifi kunis sirrii miti. 10 kophaa ishiitti as keessaa baatee lakkoofsa 10 qofa ta'uu qabdi malee tuuta keessa ta'uu hin qabdu. Tuuta keessa yoo taate immoo tuuta keessa taatee as keessa jiraachuu qabdi miseensa ta'uudhaaf. 25 miseensa tuuta A kan jedhu miseensonni tuuta A 20 irra dhaabbatu. 25nis miseensa tuuta A miti. Kanaaf daan maal jedha? 15 miseensa tuuta Aadha kan jedhu inni kun sirriidha jechaadha. Maaliif 15 A keessa jirti. Osoo inni kunis tuuta keessa galee ta'uu hin danda'u. Kanaaf deebiin keenya maal ta'a? A ta'a jechaadha. Daa ta'a. A osoo hin taane daa ta'a. Kanaaf deebiin keenya daa 15 miseensa tuuta A kan jedhu kana ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo baay'ina miseensota tuuta lakkoofsota mangoo irra xiqqaa 25 meeqa? Amma lakkoofsota mangoo ta'anii irra xiqqaa 25 kan ta'an yoo baafne jalqaba isaan sanniin maal gochuudhaan qabna? Ibsuu qabna. Lakkoofsonni tuutni kunniin lakkoofsota mangoo ta'ee irra xiqqaa 20 kan ta'e 1, 3, 5, 7 jedha hamma 19ti. Isaan kana yoo lakkoofne meeqa baay'inni isaanii? 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10 baay'inni isaanii 10. Kanaafiyyuu baay'inni miseensa isaanii 10 kan jedhu deebiin keenya caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa kamtu mallattoo tuuta duwwaa agarsiisa? Isheen kun mallattoo tuuta duwwaati. Ammas baarra kan jirtus mallattoo tuuta duwwaati. Caan garuu mallattoo tuuta duwwaa osoo hin taane tuuta duwwaa qabate. Kanaafuu caan tuuta duwwaa miti. Deebiin keenya A fi B kan jedhu daa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo yoo aan miseensota tuuta A, B 1, 2, 3 fi 4 ta'e
baan immoo 2 4 tuuta miseensota tuuta baa 2 fi 4 qabate ta'an kanneen armaan gadii keessaa kamtu sobaa? Baan cita tuuta aati kan jedhu baa keessa kan jiru akkuma jirutti a keessa ni jira. Baa 2 fi 4 baa 2 fi 4 akkuma jirutti a keessa jira, kun sirriidha. Baa irratti baan cita tuuta xiqqaa aati kan jedhu kunillee sirriidha. Maaliidhaaf? Inni kunis sirriidha. Maaliidhaaf? Baa keessa kan jiru guutumaan guututti a keessa jiraatee aan immoo baa miseensa yoo xiqqaate tokko ni caaleedha. Hiikkoon isaa ni caala waan ta'eef ni ta'a. 4 miseensa cita tuuta aadha. 4 cita tuuta aadha kan jedhu 4 a keessa ni jira, kunis dhugaadha. Baan cita sirrii tuuta baa yookaan cita xiqqaa tuuta baa kan jedhu tuunni kamii fi kamiyyuu mataa ofiitiif cita tuuta xiqqaa ta'uu hin danda'u waan ta'eef inni kun soba, daatu sobaa jechaadha. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo aan miseensa ammas miseensa tuuta 1 2 3 qabate ta'e baay'ina miseensa tuuta a meeqa hoo jedhe amma inni kun yogguu laallu aan tuuta biraatiin hammatamanii 1 2 3 tuuta biraatiin hammatamanii a keessa jiru waan ta'eef akka tokkotti lakkaa'ama. Kanaaf baay'ina miseensa tuuta a meeqa? 1 kan jedhu deebiin keenya a ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo aan miseensa tuuta duwwaa qabate duwwaa qabate ta'e baay'ina miseensa tuuta a meeqa kan jedhu inni kunis 1 ta'a. Maaliif? Aan tuuta duwwaa osoo hin taane tuuta duwwaa qabate waan ta'eef baay'inni miseensa tuuta a meeqa ta'a? 1 ta'a kan jedhu deebiin keenya a. Gaafiin itti aanu immoo yoo aan taa 5 7 ta'e kanneen armaan gadii keessaa kamtu dhugaadha kan jedhu ammas tuunni a cita tuuta 6 qaba kan jedhu kun soba. Maaliidhaaf? Aan baay'ina cita tuutotaa barbaaduuf 2 paaworii 3 ta'a. Baay'ina miseensa tuuta a kanaa 3 waan ta'eef 2 paaworii 3 immoo 8 malee 6 miti jechaadha. Kanaaf 2 paaworii 3 jechuun 8 malee 6 miti. Kanaaf aan soba. Baa bira yoo dhannee baay'ina cita tuuta baay'ina miseensa tuuta a kan jedhu 3 kan jedhu kun dhugaadha. Inni kun baan dhugaadha. Baay'ina miseensa tuuta a 3. Caa bira yoo dhanne immoo baay'inni tuunni a citoota sirrii tuuta 8 qaba kan jedhu kunis soba. 8 osoo hin taane 8 irraa takka hir'isnee 7 ta'a waan ta'eedhaaf. Kanaaf deebiin keenya inni sirrii ta'e tuunni a miseensota 3 qaba kan jedhu kanaadha jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo yoo aan miseensota tuuta a baacaa fi baan immoo tuuta miseensota daa eefaa qabate ta'e kanneen armaan gadii keessaa kamtu soba ammas jedha. A fi baan walqixa kan jedhu a fi baan walqixa osoo hin taane wal madaalu. Walqixa ta'uudhaa fi baay'inni miseensa tuuta a keessa jiruu fi baay'inni miseensa tuuta baa keessa jiru walqixa ta'anii bocaanis wal fakkaachuu qabu. A baacaa jennaan a baacaa ta'e as keessattis argamuu qaba. Kanaaf inni kun soba. Kan a irra jiru soba. Kan baa yoo fudhanne immoo a fi baan wal madaalu kan jedhu kun sirriidha. Wal madaalu maaliif? Baay'inni miseensa tuuta a 3 kan baa 3 waan ta'eef wal madaalu. Baay'inni miseensa tuuta a fi baay'inni miseensa tuuta baa lamaanuu 3 waan ta'aniif walqixa sirriidha. Baay'inni miseensa a 3 baata kan jedhu kunis sirriidha. Kanaaf deebiin keenya inni sirrii hin taane aadha jechaadha. Aatu sirrii miti. Maaliif? A fi baan walqixa osoo hin taane wal madaaluu jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo yoo aan tuuta miseensa tuuta lakkoofsa laakkawwiinaa jechuun lakkoofsa laakkawwii ta'ee xaan lakkoofsa koobxii irra xiqqaa 7. Lakkoofsa laakkawwii ta'ee ammas koobxii ta'ee irra xiqqaa 7 kan ta'e jechuudha. Aan baan immoo lakkoofsa laakkawwii ta'ee lakkoofsa irra xiqqaa 7 ta'e guutuu jedha. Kanaafuu a kibba baan bakka duwwaa ta'a. A kibba baa argachuudhaa fi jalqaba a meeqa?
lama sadii fi shan maaliif lakkoofsa qobxiin irra torbaa irra xiqqaa torbaa kan jennu lama sadii fi shani. Baan immoo lakkoofsota guutuu irra xiqqaa torbaa kan jedhu meeqa laakkawwii ta'anii lama afurii fi jaha. Kan isaan kun lamaan waliin qaban a kipha baan immoo a kipha baan lama sadii shan kipha lama afurii kan waliin qaban meeqa lama lama kan jedhu deebiin keenya baa ta'a. Baa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo baay'inni miseensa tuuta A 20 baay'inni miseensa tuuta B immoo 30 fi makoon isaanii 40 yoo ta'an baay'inni kipha isaanii meeqa isaa kan jedhu faana baay'ina kipha isaanii argachuudhaaf baay'ina miseensa tuuta A makuu baachuun baay'ina miseensa tuuta A heda'uu baay'ina miseensa tuuta B hir'isuu baay'ina miseensa tuuta A kipha baati. A kipha baati. Kanaaf amma baay'inni miseensa tuuta A makoo B 40 baay'inni miseensa tuuta A immoo 20 kan B immoo 30 irraa hir'isuu kibni isaanii hin beekamu kan barbaadu deemnu waan ta'eef 40 ni ta'a 30 fi 20 50 hir'isuu kibha isaaniiti 50 gara 40tti yoo dabarsine 40 hir'isuu 50 ni ta'a negeetiiva A kibha baata 40 irraati 50 immoo negeetiiva 10 kanaaf asitti makoon isaanis kibni isaanis negeetiiva waan ta'eef jala negeetiiva yoo jenne baay'inni miseensa tuuta A makuu baan immoo 10 ta'a. A makuu baan 10 taanaan deebiin keenya kanaaf baay'inni miseensa tuuta A kipha baan 10 ta'a kan jedhu deebiin keenya baa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo danaafeenii armaan gadii irraa kamtu soba? A makuu baan miseensa tuuta A baa E faa fi gaa qabaate baan A kipha baa baay'ee jira. Kan argachuudhaaf jalqaba A jechuun maal jechuudha kan jedhu adda baafna. A makuu baa yoo jenne A keessa kan jiru makuu baa keessa kan jiruuti. Inni kun A baa caa daa fi E faadha. Inni kun E faa waan ta'eef A kan jedhu A baa E faa gaa kan jedhu maaltu keessaa hafe caa hin qabanne kanaaf soba ta'a jechaadha. Asitti amma caasni hammata waan ta'eef meeqa hammata 1 2 3 4 5 6 7 hammata. Inni kun meeqa jedha 1 2 3 4 5 jedha. Abaa soorii kanaaf isaan kanneen yoo walitti manne aan meeqa A baa E faagaadha makuu baan immoo caa baa eedaa waan ta'eef yoo walitti manne A baa caadaa E faagaa ta'a jechaadha. Kanaaf kana waan ta'uuf A makuu baa kan jedhu kun sobaa. Baan A kipha baa kan jedhu kun baa fi Eedha. Kanaaf inni kun baa fi E kan jedhu kun dhugaadha. Baay'inni miseensa aan A baa E faagaadha. Baay'inni miseensa isaa immoo 5 waan ta'eef kunis dhugaadha. Daa irra kan jiru immoo aan baa caa daa E kan jedhu kunis amma baay'inni miseensa tuuta baa kana A osoo hin taane kanaaf inni kun baa waan ta'eef baan 4 baata. Kanaaf kunis dhugaadha. Kan soba ta'e immoo deebiin keenya A ta'a jechaadha. A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo baay'inni miseensa tuuta A 20 makoon isaanii immoo 30 fi kibni isaanii 15 ta'e baay'ina miseensa tuuta baa barbaade kan jedhu duraati kan duraa hojjenne saniin wal fakkaata. Kanaafuu A makuu baa jechuun baay'ina miseensa tuuta A heda'uu baay'ina miseensa tuuta baa hir'isuu kipha isaanii waan ta'eef makoon isaanii 30 ni ta'a. Baay'ina miseensa tuuta A 20 kan baa immoo hin beekamu kan kipha isaanii 15 20 irraa 15 immoo 5 taati. 5 gara 30tti yoo dabarsine hir'isuu waan taatuuf 30 irraati 5 20 5 kanaaf baay'inni miseensa tuuta baa immoo 20 5 kan jedhu deebiin keenya maal ta'a? A ta'a. A ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo ida'amni lakkoofsa laakkawwii lamaa 30 yoo ta'e fi lakkoofsi tokko si'a 5 kan biraa yoo ta'e lakkoofsonni lamaan meeqa ta'u? Ida'amni isaanii meeqa? 30. Kanaafuu lakkoofsi lamaan xaafiyaa yoo ta'ani lakkoofsi tokko si'a 5 lakkoofsa biraati yoo jedhe xaanni ta'a shayyaa haa jennu. Ida'uun isaanii immoo yoo wali idaane 30 jedha. Isaan kanneen lamaa yoo walitti finne xaan shayyaa waan jedhu bakka xaa kana immoo
shayyaa fudhannaa. Shayyaa eda'uu yaadni ta'a 30. Shanii fi yaan immoo jaha yaa ta'ani ta'a 30. Jala jaha yoo jenne yaan 5 ta'a jechaadha. Yaan 5 ta'a. Yaan 5 taanaaniin xaa argachuuf immoo xaan shayyaadha waan ta'eef 5 baay'isuu 5 immoo 25. Kanaafuu lakkoofsonni lamaan 5 fi 25 5 fi 25 kan jedhu deebiin keenya A ta'a jechaadha. A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo kanneen asii gadii keessaa kamtu sobaa jedha. Ammas tuunni lakkoofsa laakkawwii citatuuta waati. Lakkoofsi laakkawwiin citatuuta waa kan jedhu kun inni kun sirriidha. Hariiroo tuutotaa yoo ilaallee lakkoofsi laakkawwii citatuuta lakkoofsa hundaati. Lakkoofsa hundaa citatuuta intijeeriiti. Intijeeriin citatuuta lakkoofsa raashinaalii waan ta'eef kana keessaati inni kun lakkoofsi laakkawwii citatuuta waa kan jedhu kun sirriidha. Baan lakkoofsi laakkawwii citatuuta intijeerii kan jedhu zaa kan jedhu intijeerii kunis sirriidha. Lakkoofsi laakkawwii citatuuta mataa isaa citatuuta sirrii mataa isaatii kan jedhu kun sirrii miti. Inni kun lakkoofsi laakkawwii citatuuta sirrii mataa isaa ta'uu gonkumaayyuu hin danda'u. Lakkoofsi kamiyyuu citatuuta sirrii mataa isaa ta'uu hin danda'u waan ta'eef inni sadaa immoo tuunni lakkoofsa intijeerii daa jechuun intijeerii zaa jechuun intijeeriidha. Intijeeriin citatuuta lakkoofsa raashinaalii kan jedhu kun sirriidha. Kanaaf deebiin keenya kan sirrii hin taane caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa intijeerii negeetiivii kan hin agarsiifne kam? Diriira galaanaa olitti meetira 2215 jechuun olitti waan jedhu poozeetiiva agarsiisa. Inni kun diriira galaanaa gaditti kan jedhu kun immoo negeetiiva agarsiisa. Negeetiiva agarsiisa. Zeerootii gaditti kan jedhu kunis negeetiiva agarsiisa. Qarshii 100 liqeeffate jechuun liqeeffannaan kunis negeetiiva agarsiisa. Kanaaf deebiin keenya poozeetiiva kan agarsiisu diriira galaanaa olitti kan jedhu kana deebiin keenya A ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo intijeroota armaan gadii guddaa irraa gara xiqqaatti tartiibessi kan jedhu. Amma intijeeroonni nuuf kennaman kana keessaa negeetiiva ta'ee lakkoofsi guddaan xiqqaa ta'a. Kanaaf amma filannoowwan kennaman keessaa guddaa gara xiqqaatti kan tartiibeffame 453 guddaadha. Itti aanee lakkoofsi negeetiivii lakkoofsi xiqqaan negeetiiva duubaa qabaannaan guddaa ta'a. Kanaaf 228 irra xiqqaa negeetiiva 300 negeetiivni 300 irra xiqqaa irra guddaa negeetiiva 373 kunis negeetiivni 373 irra guddaa negeetiiva 991 waan ta'eef deebiin keenya baa ta'a jechaadha. Baa. Gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa dursaan negeetiiva 120 kan ta'e kami? Dursaa lakkoofsa laakkawwii yookaan intijeerii kenname tokko barbaaduudhaaf dursaan lakkoofsa kennamerraa tokko hir'isuu itti fufaan immoo lakkoofsa kenname irratti tokko dabaluudha. Kanaaf amma negeetiiva 120 nuuf kenne waan ta'eef dursaa isaa argachuudhaaf hir'isuu tokko jennaani namni tokko liqii 120 yoo qabaate ammas negeetiiva liqii takka yoo dabalate 120 takka taati. Kanaaf negeetiiva 120 takka kan jettu deebiin keenya A ta'a jechaadha. A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo ida'amni lakkoofsota laakkawwii lamaa 30 yoo ta'e fi lakkoofsa tokko si'a 5 kan biraa yoo ta'e lakkoofsonni lamaan meeqa? Isa kana hojjannee jirra waan ta'eef irra hin deebinuu gara olitti hojjadhee jira waan ta'eef deebiin keenya 25 fi 5 kan jedhu san ta'a jechaadha. Irra deebi'e waan ta'eef dhiifama. Gaafiin itti aanu immoo yoo A reeshoo ba'an 6 reeshoo 9 fi B reeshoo caan 9 reeshoo 14 ta'e A reeshoo caa barbaadi. A reeshoo caa argachuudhaaf A reeshoo baa ni ta'a 6 reeshoo 9 kan jedhu A reeshoo baa jechuun A irra baa ni ta'a 9 reeshoo 6 reeshoo 9 jechuun immoo 6 irra 9 ta'a. Kana jechuun immoo akkas dalga baay'isuu dandeenya. Baan ni ta'a baa argachuudhaaf
A irra baan ta'a jaha jala sagalii waan ta'eef baa argachuuf immoo baan sagal jala jaha A ta'a. Kanaan hima tokkoffaa yoo jenne baa reeshoo caanni ta'a sagal reeshoo 14 kan jedhu irraa baa irra caanni ta'a sagal jala 14 jennaani. Kanarraa baa immoo argachuudhaaf sagal jala 4 baay'isuu caataa. Kanaan hima walqixa lammaffaa jennaani. Hima walqixa tokkoffaa fi lammaffaa irraa hima walqixa tokkoffaa irraa sagal A jala jaha qabna walqixa ta'a. Maaliif lachuu baa jedhu waan ta'eef baan asitti sagal jala 14 caataa. Kanaaf amma caataa asii balleessinee gara Aatti yoo finne A irra caataati. Sagal irra jaha kan jedhu kanas gamana yoo finne sagal irra jaha kan jedhu jaha irra sagalii ta'ee baay'ata. Sagal sagaliin baddii jaha lamaan sadii 14 lamaan torba ta'a. Kanaaf sadii reeshoo torba kan jettu kana ta'a jechaadha. Deebiin keenya sadii reeshoo torba kan jedhu caataa. Gaafiin itti aanu immoo yoo A ni ta'a A baacaa fi baa ni ta'a tokko lama sadii ta'an isa kamtu dhugaadha kan dhugaa ta'e. A fi baan walqixa kan jedhu kun walqixaa miti. Ammas kan duraa isiniif kenne san faana wal fakkaata waan ta'eef A fi baan walqixaa miti wal madaalu malee walqixaa miti jechaadha. Inni kun soba. Aan citatuuta baa kan jedhu kunis citatuuta xiqqaa baa kan jedhu kunis soba. A keessa kan jiru akkuma jirutti baa keessa jiru kan jedhu kunillee soba jechaadha. Kan itti aanu immoo A fi baan wal madaalu kan jedhu baay'inni miseensa tuuta A sadii kan baa sadii waan ta'eef wal madaaluun kun dhugaadha. Aan citatuuta baan illee soba. Kanaaf deebiin keenya kan maal ta'e kan dhugaa ta'e. Kanaaf deebiin keenya caataa jechaadha caa. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota raashinaalii armaan gadii keessaa tartiiba sirrii xiqqaa gara guddaatti tartiibessiidha. Tartiiba xiqqaa gara guddaatti tartiibessuudhaaf lakkoofsota kanneen hirree deesimaaliin kaa'uu dandeenya. Kanaaf deesimaaliin yeroo keenyu 20 jala 40 jechuun 0.5, 25 jala 35 jechuun immoo 0.714, negeetiiva 7 jechuun negeetiiva 1.75, negeetiiva 3.8 jechuun negeetiiva 0.165, negeetiiva 1 lammaffaa jechuun negeetiiva 0.5. Kanaaf ammas negeetiiva kan qabu ta'ee guddaan immoo xiqqaa ta'a. Kanaaf negeetiiva takka 1.75 irra xiqqaa negeetiiva 0.5ti. Negeetiiva 0.5 immoo irra xiqqaa negeetiiva 0.165ti. Kun irra xiqqaa poozitiiva 0.5, kun irra xiqqaa 0.714 waan ta'eef isa kana jechuun negeetiiva 7 irra xiqqaa negeetiiva 1 lammaffaa irra xiqqaa negeetiiva 13.8 fi 0.5 jechuun 20 jala 4, 0.714 jechuun 25 jala 35 waan ta'eef kanaaf deebiin keenyaa inni sirrii xiqqaa gara guddaatti tartiibeffame daa ta'a jechaadha. Daa. Gaafiin itti aanu immoo tuunni lakkoofsota laakkawii masaanuu lakkoofsota laakkawii fi zeeroo of keessaa qabu maal jedhama? Intijeerii jedhama. Intijeerii kan jedhu deebiin keenya daa kan qubee zaatiin bakka bu'e kana ta'a. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a jechaadha. Kan itti aanu immoo yoo negeetiiva baay'isuu negeetiiva 10 ta'a 10 ta'e mallattoon iddoo kana galu maali? Negeetiiva baay'isuu negeetiiva poozitiiva 10, poozitiiva 10 fi 10 wal qixa. Kanaaf deebiin keenya wal qixa kan jedhu caata. Maaliif negeetiiva baay'isuu negeetiiva poozitiiva 10, poozitiiva 10 fi 10 immoo wal qixa ta'u. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota armaan gadii keessaa negeetiiva 56 irraa lakkoofsa tokkoon kan xiqqaatu kam? Lakkoofsa tokkoon kan xiqqaatu yoo jedhe dursa isaa barbaadu isaati gara biraatiin. Negeetiiva 56 irraatii lakkoofsa tokkoon kan xiqqaatu negeetiiva 56 hir'isuu takkaa jennaan dursa isaa baaneeti. Kanaaf negeetiiva 56 irraa negeetiivni tokko negeetiiva 57 kan jedhu deebiin keenya caata'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota armaan gadii keessaa negeetiiva 2,299 irraa lakkoofsa tokkoon kan caalu. Lakkoofsa tokkoon kan caalu jechuun kanarratti tokko dabalu itti fufaa isaati jechaadha.
tokko yoo irratti dabalte kun meeqa ta'a? Negeetiiva 2799 eda'uu takka jecha tun hamba 90 irraa takka hir'istee 98 gootii negeetiiva 2.7 98 waan taatuuf deebiin keenya baa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo sadii eda'uu negeetiiva 5 bakka duwwaa ta'a kan jedhu. Eda'uun tun negeetiiva baay'isuu poozitiivaa negeetiiva taatii 3 hir'isuu 5 ta'a. 3 hir'isuu 5 immoo negeetiiva 2 kan jedhu deebiin keenya baa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo 21 eda'uu negeetiiva 37 eda'uu 45 bakka duwwaa ta'a. Kunis negeetiiva 21 eda'uu negeetiiva 37 eda'uu 45 jechaan 21 poozitiiva baay'isuu negeetiiva 37 eda'uu 45 ti. 21 irraatii 37 yoo hir'isne negeetiiva 16 ta'a. Eda'uu 45 irraa 16 yoo hir'isne ammas 29 ta'a. 29 kanaaf deebiin keenya 29 kan jedhu haadha. Gaafiin itti aanu immoo eda'amni intijeerota masaanuu isaa iddoo duwwaadha. Intijeerii fi masaanuu isaa 0. Eda'amni intijeerii fi masaanuun isaa yoo wali eda'an 0 ta'a. Kanaaf deebiin keenya eda'amni isaanii 0 ta'a kan jedhu haadha jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo A fi B lakkoofsota intijeerii kamiyyuu yoo ta'an kanneen armaan gadii keessaa kamtu soba? A eda'uu negeetiiva baa jechuun A hir'isuu baa kun dhugaadha. Negeetiiva baay'isuu poozitiivaa negeetiiva waan ta'uuf kun dhugaadha. A negeetiiva baay'isuu negeetiivaa immoo eda'uu ta'a baa kan jedhu kun dhugaadha. Kunis itti aanu A hir'isuu 0 A'dha kan jedhu kun soba. Dhugaadha. A irraatii 0 hir'isne A'uma ta'a. Kunis dhugaadha. 0 hir'isuu A'aan immoo negeetiiva A ta'a malee A'aan ta'u isa kanatu soba. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo negeetiiva 377 hir'isuu 495 kan jedhu negeetiiva baay'isuu negeetiivaa poozitiiva ta'a. Negeetiiva 377 kana negeetiiva baay'isuun negeetiivaan poozitiiva 495 ta'a. 495 irraatii 377 yoo hir'isne 118 ta'a. Kanaaf deebiin keenya caadha. Gaafiin itti aanu immoo yoo xaanni ta'a 29 fi yaanni ta'a negeetiiva 57 ta'e xaa eda'uu yaa meeqa ta'a kan jedhu xaa fi yaa yoo wali eda'ane xaa eda'uu yaa jechuun xaan 29 yaan immoo negeetiiva 57 waan ta'eef 29 hir'isuu 57 waan taatuuf negeetiiva 57 irraa 29 immoo 20 negeetiiva 28 taati. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo guyyaa ta'e tokko ho'i magaalaa Adaamaa 26 digirii seentigireedii 26 yoo ta'u qabbanni magaalaa Dabra Birhaan immoo digirii seentigireedii negeetiiva 5. Caalmaan tempireecherii magaalota kanneenii meeqa? Kanaaf caalmaa waan ta'eef 26 irraa 26 hir'isuu 5ti. Hir'isuun eda'uu taati. 26 eda'uu 5 26 eda'uu 5 immoo 31 ta'a. Kanaaf deebiin keenya caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota intijeerii negeetiivii si'a mangoo yoo waliin baay'ifne baay'ataan iddoo duwwaa ta'a. Si'a mangoo yoo waliin baay'ifne jechuun negeetiiva ta'a poozitiiva ta'a lamaanuu deebii hin qabu jedha. Kanaaf lakkoofsota intijeerii negeetiivii kan ta'e si'a mangoo yoo waliin baay'ifne maal ta'a? Baay'ataan negeetiivuma ta'a. Si'a mangoo. Fakkeenyaaf negeetiiva baay'isuu negeetiiva baay'isuu negeetiivaa negeetiivuma ta'a. Si'a 4 5 waliin baay'ifne
si'a torba yoo waliin baay'ifne lakkoofsa ta'e tokko jechaadha. Kanaafuu kun negeetiiva ta'a kan jedhu deebiin keenya. Fakkeenya fudhanne fakkeenyaaf negeetiiva 5 baay'isu negeetiiva 3 baay'isu negeetiiva si'a mangoo jechuun si'a 3 waliin baay'ifne negeetiiva ta'a. Kan biraas fudhachuu dandeenya. Kanaaf deebiin keenya A ta'a. Si'a guutuu yoo ta'e hoo maal ta'a? Kan jedhu sun si'a guutuu yoo ta'e immoo poozitiiva ta'a. 6 reeshoo 8 ni ta'a. Xaa reeshoo 20 yoo ta'e xaan meeqa ta'a kan jedhu kun 6 reeshoo 8 jechuun 8 jala 6 jala 8. Xaa reeshoo 20 jechuun xaa irra 20ti. Qaxxaamura baay'ifnaa xaa kan argachuudhaa fi 6 irra 8 baay'isuu 20 jennee 20 afuriin 5 8 afuriin 2 6 2 fi horre immoo 3 3 baay'isuu 4 immoo 12 kanaaf bakka xaa kan galu meeqa 12 ta'a. Deebiin keenya A 12 kan jedhu. Gaafiin itti aanu immoo baay'inni lukkuulee gatii wal fakkaataa qabanii proportionaalii fuggisoo gatii isaaniiti. Yoo daldalaan tokko lukkuu tokko gurguree lukkuu 90 tokkoon isaanii qarshii 220 bite dhaabgiteessi proportionaalummaa meeqa ta'a? Dhaabgiteessa proportionaalummaa argachuudhaaf yaan 90 xaan 220 haa jennuuni. Kanaaf dhaabgiteessi proportionaalummaa fuggisoo argachuudhaaf proportionaalummaa fuggisoo irratti yaanni ta'a kaa irra xaa ta'a. Kanarraati dhaabgiteessi immoo yaa baay'isuu xaa ta'a waan ta'eef. Kanaaf yaan 90 ni ta'a kaa irra 220 xaan 220. Kanaaf kaan keenya meeqa 90 baay'isuu 220 1900 fi 19,800 ta'a. Kanaaf deebiin keenya 19,800 kan jedhu caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo dhibbaantaa meeqaa 960tu ti kan 240 ta'u kan jedhu kan argachuudhaaf dhibbaantaa hin beekamne kun xaa haa jennu. Dhibbaantaa meeqaa amma 960 dhibbaantaa meeqaa isaattu 240 ta'a kan jedhu. Bakka kana xaa'oo jennee 960 ni baay'isuu xaa irra dhibbaa ni ta'a 240 waan ta'uuf kana 0 ni balleessiti yookaan immoo akkas qaxxaamura baay'isuu dandeenya. 240 baay'isuu 100 jala 960 jechuu ni dandeenya. 0 ni balleessiti. 200 isa kana gaafa waliif hirree salphifne 25 dhibbaantaa 25 ta'a. Dhibbaantaa 25 ta'a. Dhibbaantaa 25 kan 900 fi 960tu 240 ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo dhibbaantaa 9 mindaa ji'a ayyaantuu qarshii 639 yoo ta'e mindaan guutuun hojjettuu tanaa qarshii meeqa? Mindaa guutuu ishii hin beekamu. Kanaaf dhibbaantaan 9 isaa mindaa sanii immoo 639 ta'a. Dhibbarraan dhibbaantaan kennamee maal barbaannaa? Hundee isaa barbaannaa jechaadha. Hundeen ni ta'a dhibbarraa jala reetii waan ta'uuf dhibbarraan meeqa? Dhibbarraan hundeen 1,700. Kanaafuu mindaan guutuun hojjettuu kana qarshii 7,100 kan ta'u ta'a jechaadha. Maaliif asirratti isa kana hojjannee 639 hiruu 9 baay'isuu 100 waan ta'eef 639 9 yoo hirre meeqa ta'a? Dhibbaantaa dhibbaati waan ta'uuf meeqa ta'a? Kanaafuu hundeen keenyaa 7,100 ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo barattoonni dhibbaantaan 66 mana barumsaa magaalaa tokko miilaan deddeebi'anii baratu. Mana barumsaa kana keessa barattoota 1,850tu jira. Baay'inni barattoota miilaan hin deddeebine kan miilaan deddeebi'an 66 waan ta'eef kan miilaan hin deddeebine immoo meeqa ta'u? 34 ta'u. Dhibbaantaa 34 ta'u. Dhibbaantaa 34 kan meeqaa? Kan 1,850 barbaannaa jechaadha. Barattoonni hin deddeebine kun dhibbarraatii 600. Kanaaf kana yoo irraa hir'isne meeqa ta'a? Hayyee kanaafuu dhibbaantaa 34 immoo kan miilaan
hin deddeebine. Isa kana argachuudhaaf haadhoo irra dhibbaa baay'isuuf hundee ni ta'a. Inni kenname 66%dha. Inni kun parsentaan kan kenname dhibbaantaan kenname 66 jala dhibbaa baay'isuuf haadhoon isaa 1850 waan ta'eef 629 kan jedhu deebiin keenya baata. Maaliif kuttire? Ayyee kanaaf deebiin keenya baata jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo daldaltuun kophee tokko takka kophee qarshii 750 bittee dhibbaantaa 15 kasaaruudhaan yoo gurgurte daldaltuun tun qarshii meeqa gurgurte kan jedhu qarshii ishiin itti gurgurte argachuudhaaf gatii bittaan isaa qarshii 750 dhibbaantaan kasaaraa 15 waan ta'eef gatiin gurgurtaa immoo hin beekamu. Gatii gurgurtaa argachuudhaaf dhibbaantaa kasaaraa ni ta'a. Kasaaraa irra gatii bittaa baay'isuu dhibbaa waan ta'eef dhibbaantaan kasaaraa meeqa 15 waan ta'eef qarshii gatiin bittaa keenyaa immoo gatiin bittaa keenyaa meeqa 750 gatii bittaa osoo hin taane gatiin bittaa gurgurtaa hin beekamne gatiin bittaa 750 hir'isuu gatii gurgurtaa irraa gatiin bittaa 750 baay'isuu dhibbaa jenneeni. Kana yeroo hojjannu meeqa arganna? Kana yeroo hojjannu isa kana gara itti aanutti dabarree hojjanna. Kanaaf inni kunis qarshii 750 irratti gatii gurgurtaa barbaanna. Kana yoo waliin dhibbaantaa 15 kan 75 baay'isuu irra dhibbaa hoo jenne gatiin gurgurtaa ni ta'a qarshii dhibba. Kanaafuu isa kanarraatii kana yoo hir'isne meeqa arganna? Kanaaf gatiin gurgurtaa keenyaa qarshii 637.5 ta'a jechuudha. Kanaaf deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo yeroo ta'e keessatti dhalli baaqee qarshii 5,000 qarshii 250 yoo ta'e osoo reetiin hin jijjiiramin dhalli baaqeen qarshii 15,000 yoo yeroo kana keessatti meeqa ta'a kan jedhu argachuudhaaf haadhoon inni tokkoffaa 5,000 yeroon immoo yeroon turtii taa'uu jennee reetii irraadha. Dhalli immoo tokkoffaan 250 haadhoon lammaffaa 15,000 reetiin taa'uu jennee reetiin yeroon taa'uu jennee reetiin inni lammaffaa immoo raa'uu jennee reetiin keenya waluma fakkaata. Hayyee kanaafuu dhalli lammaffaa immoo kan barbaadamu dhalli lammaffaa isaa kan barbaadamu waan ta'eef dhalli tokkoffaa haadhoo tokkoffaa baay'isuu reetii baay'isuu yeroo turtiiti. Kanaaf dhalli tokkoffaa 250 ni ta'a. Haadhoon tokkoffaa 5,000 baay'isuu raa baay'isuu taati. Reetii fi yeroon turtii hin beekamu waan ta'eedhaaf. Kanaaf raa baay'isuu taani ta'a 25 asii 0.01 balleessee 25 jala 500 ta'a. Raa baay'isuu ta'an 0.5 waan ta'eef dhalli lammaffaa argachuudhaaf paalama baay'isuu raataa ta'a. Paalama immoo 15,000 baay'isuu raataa. Raataa jechuun immoo 0.5 waan ta'eef 0.5 baay'isuu 15,000 immoo meeqa ta'a? Qarshii 7,500 ta'a. Qarshii 7,500 kan jedhu deebiin keenya caa ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya caa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo qarshiin 1,200,500 reetii dhala baaqee 6 waggaatti investimentiif yoo oole dhuma
waggaa sadiitti kuufamni meeqa ta'a? Kuufama kana argachuudhaafi dhalli ni ta'a paaraa ta'a waan ta'eef dhalli ni ta'a miliyoona 2,500,000 baay'isuu reetiin 6 baay'isuu yeroon turtii 3 reetii 6 jechuun dhibbaantaa 6 jechuun 6 irra dhibbaa waan ta'eef 0,2 inni diimaan barraa'e kun 0 waliin baduu isaa 0,2 yoo badde 2,250 fi baay'isuu 6 baay'isuu 3 18 yoo waliin baay'ifne 4,400 fi miliyoona 4,500 ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya miliyoona 4,500 kan jedhu dhala waan ta'eef kuufamni immoo haadha irratti reetii dabala waan ta'eef kana yoo walitti daballe meeqa ta'a? Kanaafuu inni kun yoo waliin baay'inne 2,250 18 yoo baay'inne miliyoona 4,500 ta'a waan ta'eef kuufamni haadhoo eda'uu dhalaa waan ta'eef haadhoon miliyoona 2,500 dhalli immoo kanaafiyyuu haadhoo eda'uu dhalaa waan ta'eef haadhoon keenya miliyoona 2 eda'uu miliyoona 2,500 eda'uu 450 yoo waliin eda'an miliyoona 2,950 ta'a. Kanaaf deebiin keenya caa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo gatiin kophee tokkoo baatii dabalatee qarshii 1,200 yoo ta'e gatiin kophee kanaa baatii malee meeqa? Baatii malee argachuudhaafi gatiin kophee baatii dabalatee qarshii 1,200 waan ta'eef meeqaan gatii kophee kanaa baatii ala haa jennu. Kanaaf gatiin waliigalaa xaa eda'uu baatii jechuun 15 dhibbaantaa 15 baay'isuu xaati ta'a. Kanaaf xaanni ta'a xaa eda'uu 15 dhibbaa fi 0.15 waan ta'uuf tokko eda'uu 0.15 1.15 ta'a gatiin waliigalaa. Kanaaf gatiin waliigalaa keenya 2,200 ta'a 1.15 waan ta'uuf isaa 1.15 fi 2,200 yoo hirre meeqa ol gaha? Xaan 1,043.48 ta'a. Kanaaf inni kun gatii kophee maaliin alatti? Baatiin alatti ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo yoo xaan 4 fi yaadni ta'a tokko ta'e torbataa eda'uu 2 yaa iskuweeriin meeqa ta'a kan jedhu xaan 4 waan ta'eef torbataa eda'uu 2 yaa iskuweeriin ni ta'a 7 baay'isuu xaan keenya 4 7 baay'isuu 4 eda'uu 2 baay'isuu 1 baay'isuu 1 immoo meeqa ta'a? 28 eda'uu 2 30 ta'a. Kanaaf deebiin 30 kan jedhu daa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo yoo shanxaa hir'isuu 4 ta'e negeetiiva 7 eda'uu 10 meeqa ta'a? Shanxaa hir'isuu 4 ni ta'a 26 yoo ta'e xaan ni ta'a gara negeetiiva 4 gara 26 yoo dabarsine 30 waan ta'uuf jala 5 yoo jenne xaan 6 ta'a. Xaan 6 taanaan immoo negeetiiva 7 xaa eda'uu 10 negeetiiva 7 baay'isuu 6 eda'uu 10 immoo negeetiiva 42 eda'uu 10 ta'a. 42 irraatii 10 immoo negeetiiva 32 ta'a. Negeetiivni 32 deebiin keenya caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo tuunni furmaataa 3 xaa hir'isuu 2 xaa eda'uu 4 ni ta'a 2 meeqa ta'a? Tuuta furmaataa kan argachuuf 3 xaa hir'isuu negeetiiva 2 xaa eda'uu 4 ni ta'a 2 jechuun ittiin baay'ifna 3 xaa negeetiiva baay'isuu 2 negeetiiva 2 ta'a. Negeetiiva baay'isuu 4 negeetiiva 4 ni ta'a 2. Kanaaf gara kan wal fakkaatu walitti finna 3 xaa hir'isuu 2 xaa jechuun xaa ta'a negeetiiva 4 ni ta'a 2. Xaan negeetiiva 4 kana gara 2tti yoo dabarsine 6 ta'a xaan 6 ta'a. Kanaaf tuunni furmaataa keenya 6 kan jedhu deebiin keenya A ta'a jechaadha.
Gaafiin itti aanu immoo tuunni furmaataa 8 baay'isuu xaa hir'isuu 10 ni ta'a. 8 xaa ida'uu 14 kan jedhu kun yoo meeqa ta'a kan jedhu isa kan argachuudhaa fi 8 baay'isuu xaa hir'isuu 10 jechuun 8 xaa hir'isuu 8 baay'isuu 10 immoo 80 ni ta'a. 8 xaa ida'uu 14ti. Kan wal fakkaatan walitti finna. Kan wal fakkaatan walitti finna. Kan wal fakkaatan walitti finne negeetiiva 80 gara 14tti yoo darbe poozitiiva waan ta'uuf 94. Xaa immoo 8 gara 8tti yoo finne 8 hir'isuu 8 ni ta'a 94. 0 ni ta'a 94 kan jedhu kun soba waan ta'eef 0 fi 94 wal qixaa miti waan ta'eef kanaaf himni wal qixaa dhumaa kun soba waan ta'eef maal hin qabu lakkoofsi bakka san bu'ee dhugoomsu hin jiru, dhugaa taasisu hin jiru. Kanaaf deebiin keenya A ta'a. Tuuta duwwaa kan jedhu A ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo gaafiin itti aanu tuunni furmaataa 5 baay'isuu xaa ida'uu 6 hir'isuu xaa ni ta'a. 4 xaa ida'uu 7 ida'uu 2 lakkoofsa intijeerii keessatti meeqa ta'a? Intijeerii keessa gaafate kunis kanaaf intijeerii keessatti argachuudhaaf 5 baay'isuu xaa ida'uu 6 hir'isuu xaa ni ta'a. Kennama kanarraati ammas 5 baay'isuu xaa 5 xaa ta'a ida'uu 5 baay'isuu 6 immoo 30 xaa hir'isuu xaa ni ta'a. 4 xaa ida'uu 28 4 xaa ida'uu 28 ida'uu 2 ta'a. Maaliif 4 baay'isuu 7 28 waan ta'u. Kanaaf 5 irraatii xaan 4 30 ni ta'a. 4 xaa ida'uu 28 fi 2 immoo 30 taati. 4 xaa irraatii 4 xaa hir'isnee 30 hir'isuu 30 0 fi 0 wal qixa. Kanaaf inni kun lamaanuu wal qixa waan kan jedhu kun dhugaa waan ta'eef tuunni furmaataa keenya tuuta lakkoofsa intijeerii kamiyyuu achitti intijeerii mal'een intijeerii jedhee waan nu geenneef tuunni intijeerii kamiyyuu bakka xaa yoo ba'e ni dhugoomsa. Kanaaf deebiin keenya intijeerii kan jedhu baata. Gaaffiin itti aanu immoo tuunni furmaataa negeetiiva 2 baay'isuu 4 xaa hir'isuu 2 ni ta'a. Negeetiiva 2 baay'isuu xaa hir'isuu 8 meeqa ta'a kan jedhu ammas haaluma duraatiin yoo hojjannee negeetiiva 2 baay'isuu 4 negeetiiva 8 negeetiiva 2 baay'isuu negeetiiva 2 immoo poozitiiva 4 negeetiiva 2 baay'isuu xaa immoo negeetiiva 2 ta'a. Negeetiiva 2 baay'isuu negeetiiva 8 immoo 16. Hayyee negeetiiva 8 xaa as yoo darbee negeetiivni 2 xaa poozitiiva ta'a. Kan wal fakkaataa waliif finna waan ta'eedhaaf kun ni ta'a. Negeetiiva asiitii 4 gamanatti yoo darbe negeetiiva ta'a. Ida'uu 16 irraatii 4 yoo hir'isne immoo 12 ta'a. Negeetiivni 8 fi 2 yoo walitti ida'anii negeetiiva 6 ta'a ni ta'a. 12 jala negeetiiva 6 negeetiiva 6 hoo jenne xaan negeetiiva 2 ta'a. Xaan negeetiiva 2 kan jedhu deebiin keenya daa ta'a jechaadha. Daa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo umriin abbaa dabalee waggaa 57dha. Umriin abbaa isaa dachaa umrii dabalee waggaa 9 yoo caale umriin dabalee meeqa ta'a? Isa kana hojjechuudhaaf mee xaan umrii dabalee ta'a jennu dachaan umrii dabalee immoo 2 ta'a. Kanaafuu 57 umrii abbaa dabalee waggaa 9 dachaa umrii dabalee yoo caale 2 xaa ida'uu 9 ni ta'a 57 jennaan. 2 xaa ida'uu 9 ni ta'a 57 jennaani. Sagal kan asii yoo balleessine gama darbee irraa hir'isuu ta'a. 2 xaan wal qixa ta'a 57 irraa 9 yoo dhiifne 48 ta'a. Jala 2 yoo jenne xaan 24 ta'a. Kanaaf xaan 24 jechuun umriin dabalee waggaa 24 ta'a. Kan nu gaafate umrii dabalee waan ta'eef umriin dabalee waggaa 24 kan jedhu deebiin keenya A ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo ida'amni intijeerota poozitiivii mangoo walitti aananii 2 99dha. Intijeeronni kunniin meeqa? Intijeerota kanneen argachuudhaaf ida'amni intijeeronni kunniin walitti aanan waan ta'eef intijeeriin tokko xaa haa jennu mangoodha. Intijeeriin kun poozitiivii ta'e mangoodha. Xaa haa jennu kan itti aanu immoo xaa ida'u takka immoo intijeerii poozitiivii mangoo lammaffaati. Kanaaf intijeerii lamatu nuuf kenne waan ta'eef ida'amni xaa fi xaa ida'uu takkaa ni ta'a 99 jennee kanaaf irraatii xaa ida'uu xaa 2 xaa ida'uu
takkaa ni ta'a 99 jennaani. Kanaaf inni kun yeroo hojjennu 2 xaan ni ta'a 98 jala 2 jala 2 yoo jenne 49 ta'a xaan keenya. Kanaaf deebiin intijeroonni kunneen 49 fi 50 ta'u. Gaafiin itti aanu immoo kofoonni sadeen rog-sadee tokko 2 3 fi 5 yoo ta'an gosootni rog-sadee kanaa maali kan jedhu gosoota rog-sadee kanaa argachuudhaaf ida'amni rogoota kanaa nuuf kenname kana yoo waliin ida'an 180 ta'a. Maaliif ida'amni kofoota keessoo rog-sadee kamiyyuu 180 ta'a waan ta'eef kanaaf jala 10 yoo jennee kun 2 ida'uu 3 5 ida'uu 5 immoo 10 ni ta'a 180 irra 10 yoo jenne xaan 18 ta'a. Xaan 18 taanaan immoo safarri kofa sadeenii immoo tokko 2 ta'adha. 2 baay'isuu 18 36 tokko 3 ta'adha. 3 baay'isuu 18 immoo 54 tokko 5 ta'adha. 5 baay'isuu 18 xaan keenya 18 waan ta'eef 90. Akaakuun rog-sadee kanaa rog-sadee kofa sirriiti jechaadha. Rog-sadee kofa sirrii kan jedhu deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo kofoota armaan gadii keessaa kamtu kofa rog-sadee ta'uu danda'a? Kofa rog-sadee ta'uudhaaf ida'amni kofoota 180 ta'uu qaba. Kanaafuu 80 fi 60 fi 20 yoo walitti ida'ane meeqa ta'a? Yoo walitti ida'ane meeqa ta'a? 160 ta'a. Kun ta'uu hin danda'u. 85 fi 67 immoo yoo walitti ida'ane meeqa ta'a? 152 ta'a waan ta'eef 152 ida'uu 28 immoo 180. Kanaaf baanni ta'a. Caa yoo fudhanne 78 fi 65 fi 37 93 ta'a. 93 fi 92 osoo hin taane 92 fi 78 immoo meeqa ta'a? 170 ta'a. Kanaaf caan hin ta'u. Daanii ilaalla. Isaan kanneen tokkoon yoo ilaalle kun ta'uu hin danda'u. Baas yoo ilaalle baan 180 ta'a yoo walitti ida'an. Kanaafuu baan kofoota rog-sadee ta'uu ni danda'a. Caa yoo fudhanne immoo caa yoo walitti ida'an 78 ida'uu 60 kun kana waan ta'eef 78 kofoota rog-sadee ta'uu kunis ta'uu ni danda'a yoo walitti ida'an 180 ta'a kun. Caa yoo fudhannee 78 65 fi 37 ammas yoo walitti ida'ane inni kun 65 fi 37 kanaaf daanis ta'uu ni danda'a jechaadha. Kanaaf isa kana yoo walitti ida'ane kanaaf inni kun ni ta'a waan ta'eef deebiin keenya kan hin taane isa kami? Isa A irra jiru kana. Kan A irra jiru kun dheerina kofoota rog-sadee ta'uu hin danda'u jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo kofoonni paraleeloogiraamii tokko si'a 3 kofa maddii isaa 5 caala yoo ta'e safara kofoota paraleeloogiraamii kanaa meeqa ta'a? Isa kana argachuudhaaf yoo kofti maddii tokko maa ta'e kan biraa immoo 3 maa ida'u 5 ta'a. Maaliif si'a 3 meeqaan caala 5 caala waan jedheef. Kanaaf maa ida'uu 3 maa ida'uu 5 ni ta'a 180. Maa ida'uu 3 maa immoo 4 maa 5 gama soo darbine 180 irraa 5 hir'isuu taate 175 yoo 4 firre immoo 43.75 ta'a waan ta'eef bakka 3 maa ida'uu 5 ni ta'a. 3 baay'isuu 175 jala 4 kan jettu ta'a ida'uu 5 waan ta'eef isa kana yoo hojjanne 136.25 ta'a jechaadha 3 maa ida'uu 5. Kanaafuu safarri kofa lamaan kanaa tokko 43.75 tokko immoo 136.25 kan jedhu deebiin keenya caa ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo rektaangilii A caataa keessatti dheerinni sarbii A5 ida'uu 12 yoo ta'e
fi dheerinni sarbii baadaa 8.3 yoo ta'e baadaan meeqa ta'a? Baadaa argachuudhaaf aacaa fi baadaan walqixa sarbiiwwan reektaangilii walqixa waan ta'aniif walqixa ta'a. 5.12 ni ta'a 8.3 kanarraa xaan 3 ta'a jechaadha. Xaan 3 taanaaniin aacaan ni ta'a 5.12 waan ta'eef 5/3 5/3 immoo 5/3 15/12 27 ta'a. Baadaan 8.3 waan ta'eef 8/3 ammas kunis 27 ta'a. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a. 27 kan jedhu daadha. Gaafiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa kamtu sobaa? Rombosiin iskuweeriidha. Soba. Rombosiin paraleeloogiraamiidha. Dhugaadha. Iskuweeriin rombosiidha. Dhugaadha. Iskuweeriin reektaangiliidha. Dhugaadha. Kan dhugaan ta'an deebiin keenya aadha jechaadha. Deebiin keenya kan dhugaan ta'an rombosiin iskuweeriidha kan jedhu kanatu soba. Kanaaf deebiin keenya aadha jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo bal'inni bal'iinsa paraleeloogiraamii armaan gadii meeqa? Bal'inni bal'iinsaa kana argachuudhaaf paraleeloogiraamii armaan gadii meeqa jedhaa ishii kan argachuudhaaf bal'inni bal'iinsaa paraleeloogiraamii baa baay'isuu hundee baay'isuu haadhaa hundeen teenya amma 4 hojjaan keenya immoo ishii kana oleen teena 8 waan ta'eef 4 baay'isuu 8 jenna malee 6 baay'isuu 8 hin jennu. Tun maal kufa sirrii argachuuf achi dheeratte waan ta'eef kanaaf deebiin keenya 32 iskuweer seentimeetira 32 ta'a kan 2 ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya caa ta'a. Caa. Gaafiin itti aanu immoo paraleeloogiraamii armaan gadii dheerinni paasaa meeqa ta'a? Dheerina paasaa nu gaafate ammas paasaa kan argachuudhaaf oleen 4 asii saaraan kun hin beekamu. Asitti kun 6 waan ta'eef kunis 6 ta'a. Kanaaf isa kan argachuudhaaf bal'inni ni ta'a. Olee baay'isuu hundee waan ta'eef 4 baay'isuu 6ti. Oleen keenya 4 baay'isuu hundeen 6 4 baay'isuu 6 immoo meeqa ta'a? 24 ta'a jechaadha. 24 ta'a bal'inni. Bal'inni A ni ta'a 3 baay'isuu qaara. 3 baay'isuu qaaraa kana. Maaliif qaaraa arganne taanaan paasaa arganne waan ta'eef ishii kana. Bal'inni kamii? Bal'inni gara biraatiin akkam jennaani? Oleen tan 3 tana fudhannee qaaraa jennaani. Kanaaf bal'inni dura arganne san 24 ni ta'a 3 baay'isuu qaaraati. Kanaaf 24 3 yoo hirre immoo 8 ta'a. Qaaraan 8 taanaan paasaanis 8 ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya 8 kan jedhu kan. 60ffaan naannawaa rog-sadee ayisoosileesii kufa sirrii 20 fi dheerinni hundee isaa 8 yoo ta'e dheerinni miilota walqixaa meeqa ta'a? Dheerina miilota walqixaa argachuudhaaf mee dheerina miila walqixaa xaa haa ta'u xaa'ee da'uu 8 ni ta'a 20 waan ta'eef naannawaa isaati. Lamaxaan ni ta'a 20 irraa 8 hir'isna. Kanaaf lamaxaan ni ta'a 12 xaan keenya 6 ta'a jechaadha. Xaan 6 ta'e taanaan dheerinni miilota walqixa waan ta'eef rog-sadee ayisoosileesii kanaa meeqa? 6 ta'a jechaadha. 6 kan jedhu deebiin keenya caa ta'a. Manoonni keenya irraa asuma irratti raawwata. Itti aanee 61 hanga 120 hojjenna waan ta'eef kun paartii waan isaati waan daawwattaniif galatoomaa.